Hayyee, sagantaa salaammannaa xumurtamu akkam, ustaaz? Ah, maayikii isaanii cufatanii jiranii aboonni beekanii. Allahu akbar! Maal kana qofa ree, ustaazotiin keenya kakkaalii fi kakkabajamoo akka gamtaa ifaa ustaazowwan keessatti kan argaman, ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa, ustaaza qaalii kan ta'an Ustaaz Abubakar Haji yookaan Ustaaz Abubakar Yaasin Markazul Ihsaan irraa yookaan Abubakar Abbaa Raayyaa godina Jimmaa aanaa Shabbee Sobbooti kan argaman, baga nagaan dhuftan, anaa dhufuu isiniin jenna. Allahu akbar! Allahu akbar! Maal kana qofa ree, ustaazni keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Fariid Muhammad, mee mee anis ummata kanan simadha jechuudhaan maayikii isaanii banatanii jiranii, isaanii waliin turtii gaarii. Ustaaz Fariid Muhammad, Allahu akbar! Maayikii keetan hin cufatinaa mee. Maasha Allah. Maal kana qofa egaa, Ustaaz Khairuddin kan akka Ustaaz Abdulaziz Ibnu Abdoo garteedha, godina Jimmaa aanaa Gommaa ganda Barsoomaarraa baga nagahaadhaan nuu dhuftanii, jiraataa naannoo ilkee isaaniin jenna. Gaa barattoota markata Imaam Shaafii wajjin ahlan wasaalan wa marhaban bikum, baga nagahaan nuu dhuftanii isniin jecha. Ustaazotiin keenya hundumti keenya nyaadhaa dhugaa isniin jedhaa jira. Warri markata tasrih bunnaa shaayiin har gartee boo Ustaaz Khairuddin, waan ajaa'ibaatu jira bari. Isuma gaafa keessanii ta'ee bunni har'a osoo dhaabamu jedhan, mana kanatti osoo ibsata buna dhaabaa jiranu dingata aannan se'anii garteedha bishaanuma itti dabalanii ennaan bunni baay'ee mi'aawuu didee, ganaa dhaabata, har'a nurraa hin kutinaa, sa'a 3tti bunni hin jiru hanga sa'aatii 5 walakkaatti jedhaa jiru. Gaa warri markata tasriihi bunni xiqqoo wal nurkaa makate, inni sa'a 3tti dhugamu sa'aatii 5 walakkaa ta'e. Eda ustaazotiin keessanis itti farramanii bahanii, kanaafuyyuu yeroo galuu kaatan dhuydanii rafiitii ajaa'ibaa akka raftanu wala heloo wala haaloo maaliin akkasiidha hafeera guyyaa kamisaadha isniin jedhaa jiranii. Allahu akbar, Allahu akbar isniin jechaagaa. Sagantaan kan keenya amma akkuma beekamu kan inni ittiin nu eegalachuun isniin jedha, markatu tasrihii fi hoogganaan markatu tasrihii fi hoogganaan caaya ifa ustaazota keenyaa kan akka Ustaaz Khairuddin fi Ustaaz Abdul Ustaaz Bilaal Muhammad ilaa sa'aatii 5 walakkaa as keessaa akka hin sochoone shabakaa maaloo himannaan dhaabbateera isniin jedhanii. Kanaafuyyuu gaa dubbadhaa, nyaadhaas, dhugaa, ganaadhuma isiniif dhihaata hundinuu jedhaa jiranii. Inni diddiimaan takka immoo Ustaaz Khairuddin irra kara kam godhe? Inni kajara kanaa maal jechuudha? Hundinuu boodumatti siqatee inni qormaan immoo waan jabaate, yaa Allah. Maal kana qofaree, kunoo maali isin diddiimaan kun azaanu keessee? Maal kana qofaree, Ustaaz Farii Muhammad, Ustaaz Ali Umar simattaniitti moo akkam jettu? Allahu akbar! Ustaaz Mu'aazin fa, Allahu akbar! Ali Umari, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, an haa dhufu isaaniin jenne. Baga nagaan nuu dhufani. Ijoollee isaanii dhiirota morma keessa maramne warra sumayyootaatiin achumatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedhaan jechaadha. Hundumti keessan sumayyoonni keenya ahlan wa sahlan, fuulleetti assalaamu alaikum jecha. Warri bilaalotaa immoo ah mu'aanaqaa wal gochaa, walitti mammaramaa, wal dhudhungachaa, Allahu akbar, baga nagahaadhaan nuu dhuftan. Xiqqoo wal isin hirkaa makannaa qofa akkasuma yaada akka argan fuunes niin jedhuga. Allahu akbar, Allahu akbar. Maal kana qofaree, Ustaaz Fariid Muhammad, maal jedhaaran barattoonni gara gadii kanaa? Oduu gammachiisaa wayii natti maareen, maal jettan, Ustaaz Fariid Muhammad? Allahu akbar! Maal ni jettanii? Mee mee, eega silaa hadhuu erga sila markaza keenya dhiibnee, qaraatii keenya dhiibnee dhufnee asirra geenye, akka nuti hin baane, akka nuti keessatti hin baane, akka nuti keessa sabannee teenyu, mee Ustaaz Abu Hassaan wama tokko tokko Quraanaaf hadiisa irraa nu haa hubaasanu jiraaranii, maal jettan? Daqiiqaa 5f bu'aa bareedduu si jiraaranii. Allahu akbar! Maasha Allah. Gaa inni kun silaa Ustaaz Khaliidin gaafachiisaa fi sheeyni keenya Ustaaz Abu Hassaan, barsiisaa markada Abu Yaasir, baga nagahaadhaan nuuf dhuftanii. Ilmoo keenya kanaan mee mee maal Allahu jettanii? akbar! Hadiisuma tokko Allahu lama akbar! jedhan barattoonni. Allahu akbar, Allahu akbar, Ustaaz Abu Ustaaza Hassaan keenya takbiir. kabajamaa fi jaallatamaa. Allahu akbar. Ustaaz Abu Hassaan, maal jettan? Nagaa nuuf fakkaata. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xiqqoosi rakkoo maalii ka jettan san dhakaa darbachuuti jirra. Ustaaz Khairaddiin ni beektu, Ustaaz Gosa Fariid kinikaati. Muhammad, masha Isin maraa kana darbachuu jalqabnee jirra waan ta'eef xiqqoo nu sabaraa. Rakkoo Abshir. tekinikaati gaa maal? Ah, rakkoo tekinikaati maali gaa, isan beekna usunuma. Ah, aboo bismillah, akkas gaa. Lama taanee darbataarra, nu lama taanee darbataarra, isinis lamaan darbataa. Warri immoo Ustaaz Khairaddiin, Ustaaz Fadiilitti waan diimaa darbataa kan of eegaa, of eegaa. Maal makiinaa fuudhaadhaan jirtu, makiinaa gochaala. Boosni Ustaaz nu gorsiiseemi. Akkuma keenya seenii bari isaan maal amma isaan isaanii mara jirani, maal jechuudha? Ustaaz Khairuddin salam beeytan usin. Aboo. Abootiin isa kana akkuma tokko duukaa badee jira. Maal kana qofaree, Ustaaz Fariid Muhammadi, nuti barattoonni markaza Baabu Tasriih nuti Shahaadaa kan keenya ustaazonni qaqqaaliin kun nuuf kennanu jechuudhaan as jalaa meesejii nutti barreessaa jirani maal jettan Ustaaz Fariid Muhammad? Allahu akbar. Akkasi gaa bara Ustaaz Khairuddin qaalii gaa silayyuu bar wanti inni qalameef maali, wanti inni dhufeef maali, wanti inni taheef maali akkasuma jedhanii gaa isa kanaafuu akka ajaa'ibaatti bar takbiirtaa Ustaaz Jaabir kanaan bootaa Ustaaz Fariid Muhammad taa'uu jiranutti akka ajaa'ibaatti simatanii itti naa kennitan innis niin jedha qaboo bar ajaa'iba onnoo maasha Allah. Isin deemna isinin jedhani Ustaaz Fariid Muhammad. Ustaaz Jaabir waa nyaataranii isin achirraa miila keessan hin fuulinaa isinin jedhani. Allahu akbar. Isin immoo takbiiraa mi'ooftuu ho'ituudhaafi achirraa achumarra teessanii Ustaaz Mu'aaz Shamsuu immoo hoogganaa markaza Baabu Tafsirii kan ta'an bootaa kiyya kana ta'aniiti haala bareedduudhaan nuuf kennanu jiraadhani. Allahu akbar. Isin immoo takbiiraa fi Ustaaz Fariid Muhammad. Isin immoo takbiiraa fi haala bareedduu isiitiin kana. Ajaa'iba gaa maasha Allah. Mee akkana goona gaa Ustaaz Fariid Muhammad. Mee al tokkitti daqiiqaa 10 qofa nuuf sabaran egaa ustaadonni keenya warri weetingii keessaallee nuuf baatanii abbaan tokkollee lakkoofsattee tokkorraa lakkoofsuma asirraa abbaan tokko ofumaaf jettanii jechuudha gan nuu buutanii inshaallah warri weetingii keessaa nuu ba'amee ustaadotiin keenya qaqqaaliin mee al tokkitti daqiiqaa nu bicuusi. Ilaaluu hiigartee Ustaaz Khairuddin kun maal rakkoo qaba jedhanii bar ustaazotiin keenyas nuti numa harki keenyas tokkuma akka waan gartee bodhii sigaan akkuma sana gaala alachuma haa ta'u kanaafuu maasha Allah walii sabarree daqiiqaa 10 yookaan daqiiqaa 8 sekendii 80 sekendii 59 58tti kan raawwatamtu insha Allah. Kanaafuu akka ajaa'ibaatti gaa barattoonni markatutti asli waan gammadanii jiranuuf gartee waraqaa shahadaa keenyaa fudhannee jennaan du'aayii nutti biiftanii ustaazotiin keenya isniin jechuutti jiranii maasha Allah. Allahu akbar. Maal kana qofa ree Ustaaz Fariid Muhammad. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa hoogganaa markaza Nurul Islaam Ustaaz Abubakar Jabal barattoota isaanii guurratanii gara markaza Baabu Tasrii dhufanii nuuf argamanii jiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Ustaaz Abubakar Jabal baga nagaan dhuftan, anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jenna barattoota keessanii waliin isiniin simannee jirra. Allahu akbar. Maal kana qofa ree Ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Ibrahim Abdallah markazul Ikhlaas irraa anaa dhufu baga nagaan dhuftan, anaa dhufu baga nagaan dhuftan. Markazul Ikhlaas irraa Ustaaz Ibrahim Abdallah Allahu akbar baga nagaan dhuftan, anaa dhufu anaa dhufu isiniin jenna. Meegaa warri wiitingii keessaa dhiifamaa waliin dhiifama guddaa isaatii waliin warri wiitingii keessaa nuu baagame. Mee daqiiqaa isaa Mustafeeti bayi dafi. Hayyee akkasii gaa inshallah barattoonni keenya nam tokko akka wiitingii keessan seenu hundi keessanuu mee al tokkitti daqiiqaa 10 qofa wiitingii keessaa nuu ba'a. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan isiniin jenna. Mee al tokko qofa wiitingii keessaa nuu ba'a. Ustaaz Nasruddin Jabal mee al tokko wiitingii keessaa nuu ba'a. Ustaaz Mu'aaz isin immoo ol naa ba'a. Mee asirraan immoo lakkoofsattii kana mee Ustaaz Nasruddin Jabal egaa inshallah barakallahu fiikum dhiifama guddaa isaatii waliin gara gadii nu bu'aa isiniin jenna. Akkas egaa wiitingii keessa immoo hin seeninaa isiniin jenna egaa ustaazochiin keenya qaqqaaliin. Wiitingii keessan seeninaati barattoota keenya lakkoofsattii 10 kanarras hin bu'inaati. Lakkoofsattii 10 irraa utuma ta'u Ustaaz Mu'aaz gara lakkoofsa kiyyaatti gadi godhanii inshallah Ustaaz Jaabir Hussein isin immoo al tokko gabbu'aati bootaa sana naa qollofaa gabbu'aa ol deebitanii Ustaaz Jaabir Hussein makiinaa keessan gurraatti kan makiinaa biyya kiyya biraa gadi buusaa buusaa jabaadhaati gadi Ustaaz Jaabir Hussein gadi bu'aa akkas egaa Ustaaz Mu'aaz Shamsuu ayyee baga nagaan dhuftanii isiniin jenna ol ba'aa isiniin jenna egaa uummata kanarratti illee maal jechuudha Ustaaz Jaabir Hussein yaa Rabbi yaa Allah. Ma makiinaan kan koo yoo dhaqaa walitti utaaluu miti garaa gaditti utaaltan illee hin na'u beekaa. Waan nan na'u si aartanii mi Allahu akbar kun kana nuti makiinaa meeqa walitti buufne bira dabarsine baaboo. Akkas egaa inshallah mee lakkoofsi 9 kun immoo barattoota ishee ol ba'anii ishee aadaa isaanii fudhatanuufi nuufatee sulfiniin jenna. Allahu akbar. Hoogganaan markazu Tasrii Ustaaz Mu'aaz Shamsuu dhufanii bara lakkoofsa isaanii ol ba'aniiru. Meeqa sagantaa haala ho'aa gammachiisaa takkatu daqiiqaa 10 itti nu godhu. Allahu akbar. Ustaaz Mu'aaz uummata kana salaam maddaa game. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maasha Allah ustaazota keenya akkasuma barattoonni markaza garaagaraa irraa dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftan nuti isin simanneerraa taa'aa nyaadhaa dhugaa isiniin jenne lukkuurraa kaasee haga gaalaatti yookaan haga abaabiitti isiniif qopheessinee jirra ustaazota keenya barattoota keenya akka ajaa'ibaatti isin simannee ammallee anaa dhufu isiniin jenna nutillee har'a gammachuu wajjin wanni nuti jennu adda nurkaa ta'ee jira. Kanaaf insha Allah sagantaa shahadaa keenya haga nuti kennan nutti nu sabartanii numa teessu Ustaaz Khairuddin Mee bakka kamitti ol Ustaad Abubakar Jabal. Baga nagaan dhuftan anaaruuf isiniin jennee barattoota keessan simannee simannee ustaada barataa markada barsiisaa markada Nuurul Islaam jennee gasidha. Shaa jedharra. Bootattee qofa nu waa waliin dankarannee teenye gadi nu goraati dhiifama guddaa isaatii waliin dhiifama guddaa isaa bokkee bukkee makiinaa keessanii kana kaadhaati. Ee gadi nu bu'aati mee al tokko shaadaa asirratti kennannee kan akkana laaboo wallaahi rabbi isin haa kabaju beekaa nama rakkisu beekaa ah kan waitingii keessa jirtu kun maali eenyu lilaata. Rayima Rayima Rayyaa Raayyaa bara goyaa ah bismillah yaa subhaanallah akkas rakkoon qabu inshaallah waitingii keessa nuu seenanii barattoonni keenya haala wal duraa duubaa fudhataniin inshaallah waitingii keessa nuu seentanii barattoonni warra aadiminii qabu ustaaz irraa hammaaf irraa baasaati taraatti waitingii keessa nuuf seenan barattoonni keessa otoo namni biraa dhufee hin galin jechuudha. Barattoonni markatu tasrii taraatti waitingii keessa nuuf seentanii hammaaf immoo nagizeeraa fi raafamaa waliin isiniin jenna aadiminiin isinirraa fuudhama maaliif ganama isinitti deebi'a ustaazochii keenya qaqqaaliidhaaf jechuudha inshaallah. Taraatti waitingii keessa nuuf seentanii baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran isiniin jenna barattoonni markatu tasrii mee waitingii keessa nuun ammaa daddafaati. Ah, mee daddafaati waitingii keessa nuun amma akkana gaala. Ah, daddafii namni gaame Aboo Faatimaan dhufteetti, Imaaduddin dhufee jira, Saalihaa Taajuu dhuftee jirti, Firdoosaan dhuftee jirti, Iftuu Hajii dhuftee jirti, Abuu Muhammad dhufee jira. Mee akkam mee ka biraa itti seene waitingii keessa itti himi ijoolleetti waitingii gara maayikii cufatan sanaan gara maayikii cufatan gizee maayikii cuftu gizee maayikii cufuun harka kee gad rukuttu waitingii. Kan lammaffaa barattuu Faaxumaa Abbaa Jabal Amiira Markazu Tasrih ta'uu wajjin hurufa raawwattee arkaana shuruuxa akkasuma kan raawwattee jirtu lammaffaa irratti barattuu Faaxumaa Abbaa Jabal. Ooyyaa gaa mana na duraan baninaati. Barattuu Faaxumaa Abbaa Jabal. Allahu Akbar. Ustaad Najjaasheen isin eenyu qabdan himi. Isa tokko yoo qabaattan gara kiyyatti gadi goraame gara kiyyatti. Bootattii kiyya sagal kan irra kuttuqaame. Ah, aboo ustaazuma jiraa sana kan harkaa qaban ijoolleen kun. Ah, ustaad Najjaasheen mee mee gasi kadha. Akkana gaa kana kitaabni akkanadha. Ah, mee Faaxumaa kan jedhamtu mee reessara jirti laata. Allahu Akbar. Faaxumaa Abbaa Jabal dhuftee ustaaza isaanii harka qabattee shahaadaa isaanii harkaa ta'e qabalattee jirti. Allahu Akbar. Aboo ta'ee jira gaa. Faaxumaa Abbaa Jabal amirtitti markaza baabu tasriihi kan taate bu'aan burii adda addaa ustaaza tiitii waliin dhaabbachuu waliin kan taate yeroo baay'ee asirra turtee maadaama isiitiin tuma wallattu har'aan kana gammachuu fi baga nagaan dhuftee fudhatte rabbiin waan ati baratte keessa barakaa bareedaa siif haa kaa'u isa jibaate siif haa laaffisu siin jenna ayyee atillee shahaadaa kee fudhattee ana dhuga si buusaa gadi bu'in siin jenna baarakallahu fiikum Allahu akbar. Itti fufa. Sadaffaa barattuu Aliisaa Jimmaa barnoota shuruuxaa fi arkaana hurufa raawwattee kan jirtu barattuu Aniisaa Jimmaa. Barattuu Aniisaa Ustaaz Nasraddin Amiira Jabal lammaffaa. tokko waa utingii keessanii naa baagaame Ustaaz Nasraddin Jabal gama guddaa isaatii waliin ah aboo akkasi gaa Aniisaa Jimmaa Allahu Akbar Allahu Akbar Aniisaa Jimmaa gara madarakiitti ol godhisiin jennee jirra Aniisaa ah Aniisaa Jimmaa Allahu Akbar yaa boo shabakaa siit ol baasuu dide moo yaa Ustaaz akkam ilaata Ustaaz Nasraddin Jabal mee al kana keessaa nu ba'a. Barattuun markate barattuun markata markatu sa'aadaa tokkollee keessaa nu bahe akkana gaa Aniisaa Jimmaa dhuftee asirratti argamtee jirti shahaadaa fi ustaaza harkaa fudhattee jirti taqabbaltee jirti harka lamaan fudhattee jirti anu ruufa qofitti asirraa qara'ee hin bahu ani amma quraana kitaaba kana bakkaan gaadhutti asirraa hin bahu jechuudha ustaazatiif waadaa galtee jirti yoo yoo eenyuun waan an jedhe an asirraa bahu an ustaaza kiyyatti hin bahu jechuudhaan waadaa nu galtee jirti Allahu Akbar. Hayye Aniisaa Jimmaa Allahu Akbar rabbi si haa bareechu waan baratteen keessa barakaa bareedaa rabbi siif haa kaa'u eegaa waan jabaate rabbi siif haa laaffisu Allahu Akbar. Ayyee arfaffaa barataa Abdurrahmaan Amiira sadaffaa Abdurrahmaan Jimmaa barnoota hurufaa fi akkasuma arkaana shuruuxa raawwachuudhaan har'a waraqaa fudhatee Muhammad jira. Abdurrahmaan Ustaaz. Abdurrahmaan ol bahi mee miitingii keessan Hussein Abdurrahmaan. Ah, Ustaaza Abdurrahmaan kun kam ilaata? Abu Muhammad mamu akkam? Abdurrahmaan kan onneedhaan jiru san. Meer isa gara gadii waitingii keessa nu seeni mee Abdurrahmaan? Harka qabeetiin jira. Ayyee bahiram. Lakkoofsa meeqa Ustaaz moo lakkoofsa jira reesir? Ah, eega kun orga. Ah, Harka qabeetiin jira onnee kan. akkana gaa Allah isuma kana hami Ustaaz. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inni kun maal? Amiira homaa jettanii moo Ustaaz? Amiira sadaffaa jettanii boo Allahu Akbar. Ataa Abdurrahman amiira sadaffaa kan ta'e markaza Baabu Tasrii keessatti yeroo baay'ee gidee ustaadni jira gidee ustaadni hin jirres bakka ustaada bu'ee kan karaa isaa ture kan simataa ture barattoota keessummoota adda addaa kan ta'e har'a guyyaa gammachuu isaa kunoo dhufee fudhatee jira. Allahu akbar. Innillee ana ustaaza kiyya gadhiisee markaza kiyya gadhiisee bahu jechuudhaan asirra ustaaza walagalee jira. Allahu akbar. Shahaadaa kan kiyya harka mirgaatiin fudhattee jirta. Maasha Allah Rabbi bakka keessatti bakka waan jabaate Rabbi si laafisu umurii dheeradhu jiraatu Rabbi si haa jiraachisu siin jenna. Qooyi gaa isa kana ana gasi buusaa hin raafamin gaa. Allahu akbar. Kan itti aanu barattuu Iftuu Hajii barnoota arkaanaa fi shuruuta hurufa raawwachuudhaan waraqaa isii har'a fudhatteetiin jirti. Iftuu Hajii. Allahu akbar. Barattuu Iftuu Hajii. Yaaboo keessa jirti iftuun kun aboo. Aboo ustaaza iftuun kun iftuudhuma natti Hayyee kan itti aanu barattuu Jamiilaa Hasan barnoota hurufaa fi shuruuta arkaana kan raawwattee fudhataa jirtu. Isinis har'a barattuu Jamiilaa Hasan. Barattuu Jamiilaa Hasan. Maquma isiitiin moggoo gaafattee jirti ustaaz. Ustaaz Abu Musaab na lalame. Barattuu Jamiilaa Jamiilaa maali jettan? Jamiilaa Hasan. Barattuu Jamiilaa mee gara wiitingii keessa nu seene. Allahu akbar. Hin seenne ammallee natti fakkaattu. Ol buttan moo meeri laata gara kamiin seente? Ayyee. Akkana gaa ol baatee mi? Akkana gaa kunoo laa Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo bismillah isin magal. Aboo barattuu Jamiilaa. Barattuu Jamiilaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Hayyee dhuftee jirti barattuun Jamiilaan dhuftee Saalihaa Taajuu dhuftee yaa ustaaza. Aboo isinummaan kun fudhattee gara guutuu ustaaz mee maqaa si waama Saalihaa. Allahu akbar. Saalihaa. Firdoosaa dhuftee yaa ustaaza ammoo mee qoy nan qollofadhaa manatti. Aboo subhaanallah yaa bismillah. Jamiilaan ol baatee? Jamiilaan ol baateetiin jirti amma. Ol baatetti? Akkana Jamiilaa Hussein Hasan dhufteetti gaa dhuftee ustaada diikaa ustaada diikaa kabajamaa fi jaallatamaa kana kaa dhufee anis illee kunoo shahaadaa koo fudhadheen jira. Maal jara kana qofa fudhataa jara kana qofa reessee jaatanii ani iyyuu bu'aan bu'ee hedduu keessa utumaa dameen gara borootiif fuulduraan gara duddubbaa fi bittaa fi mirga na waamtu kunoo har'aan kana ani gammachuu kan koo itti gahee shahaadaa kan koo fudhadheen jira jechuudhaan barattuu Jamiilaa Hasan Allahu akbar baga Rabbiin si gargaaree jennaan shahaadaa kee fudhatte sin jenna barattuu Jamiilaa Hasan atillee wallahi Rabbiin egaa waan ati yaadde yaada muraada kan kee Rabbi siif guutu kulli haajaa keetti Rabbi siif baasu waa yaadde yaada muraada kan kee Rabbi siif guutu siin jenna Allahu akbar. Hayyee qoy egaa Jamiilaa anatu si gassi buusa. Hayyee kan itti aanu barattuu Hayaat Arsii barnoota hurufaa fi arkaana shuruuta raawwattee har'as kan waraqaa fudhattu Hayaat Arsii. Hayyee Hayaat Arsii. Ol baaseetiin jira. Akkana gaa barattuu Hayaat Arsii. Allahu akbar. Isinillee kunoo dhuftee barattuu Hayaat Arsii dhuftee isinillee gara ustaada ol baateen ani shahaadaa kiyya kabajaa fi jaalalaan fudhadheen jira jira. Barattuu Hayaat Arsii Rabbi sirraa haa jaallatu Rabbi siif haa milkeessu Rabbiin waan ati baratte keessa barakaa bareedaa Rabbi siif haa kaa'u. Allahu akbar. Barattuu Hayaat Arsii Allahu akbar. Ayyee insha Allah anatu gasi buusa siin jenna. Rabbiin egaa hammallee nama kan waa hunduma isaa itti dabalatu Rabbi si haa taasisu jajjabaadhu kana qofaan hin hafu barnoonni ganaara siin jenna. Allahu akbar. Barattuu Ismaa'il barnoota hurufaa fi arkaana shuruuta raawwattee kan fudhattu akkasuma shorxaa markaza akkuma ibsu humna addaa isin jettan san. Barattuu maal jettan? Bultumee Ismaa'il. Bultumee Ismaa'il ol bahee shorxummaa kan kee fudhuuti. Hadha shorxummaa irra jira. Allahu akbar. Hin seenne barattuu Bultumee Ismaa'il meemee eessa jirti laata yaa mucaan kun eessa baate yaa ustaaz? Barattuu Bultumee Ismaa'il. Namni biraa bakka bu'u rakkoo hin qabu. Ayyee nama biraa takka tuuta bakka nu buusaa sagantaa keenya walitti aanfanna insha Allah. Allahu akbar. Sa'aatiin keenya waan nu jalaa deemaa jiruuf daddafaati insha Allah. Akkas egaa Allahu akbar. Kan itti aanu barattuu Najaat Saalii barnoota huruufaa fi arkaana shuruuxa akkasuma kan fudhattu Najaat Saalii. Najaat meerri Najaat illee jirti laata? Hin seenne Najaati gara waitingii nu seene. Allahu akbar, Allahu akbar. Hayyee, itti bu'uura, itti fufaa ustaaz. Kan itti aanu barattuu Firdoosaa barnoota huruufaa fi arkaana shuruuxa. Barattuu Firdoosa, Allahu akbar, Allahu akbar. Barattuu Firdoosaan illee kunoo gara hundaanuu baradhee kunoo shahaadaa kiyya fudhadhuu jira, kunoo ol bahee shahaadaa kiyya fudhadhee sin jiraarchi. Allahu akbar. Siifillee baraka bareedaa rabbi keessa siif haa kaa'u, rabbi si haa bareechu, rabbiin sirraa haa jaallatu sin jenna. Shahaadaa kan kee fudhatte gara gadiitti gannuu deebite. Allahu akbar. Qoy Kan kana itti keessa aanu buusa. barattuu Saalihaa barnoota huruufaa fi arkaana shuruuxa. Saalihaan ni jirti laata ustaaz? Hin jirtu Saalihaa. Saalihaa waitingii nu seene, daddafi bakka jirtu. Itti fufaa ustaaz. Seenteetiin jirtu. Saaliyaan seentee jirti. Saaliyaa taati. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anillee maalin kophaa taa'ee fudhadhaan immoo ustaaza jira ta'e kun fudhadha. Allahu akbar. Egaa barattuu Saaliyaa taatu, Allahu akbar. Anillee kunoo dhufee shahaadaa kiyya harka mirgaatiin fudhadhee jira jechuudhaan kunoo gaa isinillee dhuftee asirraa fudhattee jirti. Allahu akbar, Allahu akbar. Aboon hundaa gadhiisu immoo laata ustaaza isii qofatti darbachuu. Aboo wala eeggannu asirraan gasi darba yooti immoo kan ustaazaa qofa ta'e. Ah, aboo bismillaahi, aboo maal ka turre iyyuu asirraa ana ammoo Saaliyaa maali haaloo wayii narraa qabdan immoo shurxaan meeqa gidduu dhufee ta'e kaatu tokko. Allahu akbar. Rabbi sirraa haa milkeessu, Rabbi sirraa haa jaallatu, Rabbi si balaafisu sin jenna. Itti fufa ustaaz. Kan itti aanu barataa Abdulkariim Jimmaa barnoota huruufaa fi arkaana shuruuxa, Abdulkariim Jimmaa. Abdulkariim hin jiru. Naaf jiraadhu kan jedhu, naaf jiraadhu. Naaf jiraadhu, mee ilaala. Naaf jiraadhuun hin jiru ustaaz. Inshallah itti ni gaha. Akkasuma barataa Haafis Jimmaa, innillee barataa akkaan qabsaa tokko shorxaan biyya Soodii narraa qabatte, isinillee du'aa akka gootan, kan bakka bu'ee harraa fuudhu barataa Abuu Mahammadtu bakka bu'ee harraa fuudha. Abu Muhammad, Allahu akbar. Kan Abu Muhammad fi kan isaa kana walittaan sagaa anuma tokkicha fudhatee deebi'u insha Allah. Allahu akbar. Abu Muhammad, Abu Muhammad, Allahu akbar. Abu Muhammad ana rufu, baga nagaan nutti, baga nagaan shahaadaa kan kee fudhatte, baga nagaan shahaadaa ustaaza kan kee ka fudhatte, godinyaa kan kee kan mana hidhaa jiru sana illee maal jettan ustaaz? Kan mana hidhaa jiru sana, yaa Rabbii kiyya adraati baas, yaa Rabbi baas, yaa Rabbi baas. Halkanuma har'aa kana gammachuu bareedaa yaa Rabbi godinyaa isaa kan nurra geessise. Ayyee, akkas egaa, maasha Allah, jazakumullahu khairan isiniin jenna. Akkasuma barataan Abuu Muhammad Muhammad kan kee fudhattee, kan kee kan Abuu fudhattee, kan Muhammad godinyaa keetii fudhattee fuuteetta siin jenna. Gara gaditti kan nu goota gaa insha Allah. Arkaanaa fi huruufa, akkasuma barnoota usuulaa, Abuu Muhammad barnoota usuulaa fi arkaana huruufa. Allahu akbar. Antu kuma ne eebbifame si artanii ani illee danuu isaatiin. Aboota akkatuus immoo waa hunduma isaa fixee nama eebbifamu Rabbi si haa taasisu, jiraadhu, umurii dheeradhu siin jenna. Allahu akbar. Gara gadiitti kan nu bu'iga. Hayyee, jajjabaadha ustaaz. Kan itti aanu Sumayyaa Imaaduddin, asiinillee haara garee kanaati, barnoota arkaanaa fi huruufa shuruuxa. Sumayyaan Sumayyaaruma moo? Sumayyaa Bukkeen Imaaduddin. jiru Imaaduddin Gabbuu. Sumayyaa Imaaduddin. Bismillah, Sumayyaa Imaaduddin. Ayyee. Imaadu Sumayyaa Imaaduddin. Imaaduddin ol baasaa meerree kana kan bu'e inni. Bismillah. Ustaaz Bilaal gara kanatti annaa gora. Ustaaz Bilaal Sumayyaan achirra haa gortu qoy. Akkas egaa, Sumayyaa Imaaduddin waraqaa kan kee shahaadaa kan kee fudhattee jirta, kabajaa fi jaalalaan fudhattee jirta siin jenna. Barakallahu fiikum. Ustaaziin kan kee waraqaa shahaadaa si kennanii jirani. Egaa waraqaa shahaadaa isa bareedaa isaa Imaaduddin immoo gara gadii kana achi sii bada. Baduu gara gadiitti gannoo bu'u siin jenna. Allahu akbar. Rabbi sirraa jaallatu, Rabbi umurii keessa haa dheeressu siin jenna. Allahu akbar. Egaa mee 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 gabbusaa mee ustaaz. Kan itti aanu barattuu Munaadaa. Kan itti aanu barattuu Muniidaa Naasir, isinillee akkasuma ol baateetiin jirti Munaadaa Naasir. Ol baatee jirti lakkoofsa shanti, Munaa Naasir kan jedhu. Hayyee Munaa Naasir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maasha Allah, maasha Allah, jazakumullahu khairan ittiin jecha. Hayyee gaa Munaa Naasir dhuftee gara olitti nu nammitee jirti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Munaa Naasir waraqaa kee kabajaa fi jaalalaan baga ustaaza kee harkaa fudhatte siin jenna, umrii dheeratu jiraatu siin jenna. Hayyee ustaaza itti nuuf fufa. Hayyee kan itti aanu diiniyyaa barnoota arkaanaa fi hurufa shuruuxa. Barattuu diiniyyaa. Barattuu diiniyyaa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barattuu diiniyyaa maal jettan ustaaz? Hayyee. Wiitingii hin seenne isiinuma asirra jirtu kana Israa waama ayyee. Hayyee Israadhaaf illee barnoota hurufaa fi arkaanaa. Barnoota hurufaa fi arkaanaatiin Israan illee shahaadaa si fudhachuu dhufteetti. Israa bira jirtaami maali yaa waati immoo waan darbatamu tokko akkam ta'e teessa. Israan illee kunoo shahaadaa si fudhatteetti si dhufteetti jenna. Allahu Akbar, Rabbi sirraa haa jaallatu, Rabbi umurii keessa haa dheeressu, Rabbi barakaa keessa si bakkaa'u, Rabbi si haa jiraachisu siin jenna gaa. Allahu Akbar, ayyee ciisa ustaz. Israa kuugaa hayyee. Barattuu Muniiraa Rashiid barnoota hurufaa fi arkaanaa shuruuxa. Muniiraa Rashiid keessa hin jirtu ustaaza, kana keessa hin jirtu. Barattuu Fatihaa jirti ustaaz. Hayyee isiin illee bakka buutee irraa fuutu. Barattuun Fatihaa bakka buutee irraa fuutu. Barattuu Fatihaa mee eenyu fuutu ustaaz? Muniiraa Rashiid barattuu Fatihaa dhufte. Allahu Akbar, barattuu Fatihaa kunoo dhufteetti jira maal maal jettan? Muniiraa illee dhuftee jirti, kan Muniiraa fudhatteetti ustaaz. Muniiraan Fatiyaan fudhatteetti moo kam? Fatiyaan ittiin hin geessu. Hayyee Fatihaa gabbuu himee al tokko. Keetiin illee Rabbi si haa ga'u siin jenna gaa. Jabaadhu kun si beeksisuu qaba gaa. Fatihaa gabbuu. Wayyaa mee ishee kana maadaamii bira jirti fakkaata isheen. Hayyee akkasi gaa mee barattuu Muniiraa yaa ol goraa ol baasaa mee ol baasaa. Shabakaa qabeenatti fakkaata ustaaz. Shabakaa qabeenatti fakkaata ustaaz. Baateetti hayyee. Barattuu Muniiraa waraqaa shahaadaa si ustaaza sirkaa kabajaa fi jaalala fudhattee jirti. Anillee fudhadheen jira dhufeen jira kunoo asirra jira jechuudhaan anillee kana qofatti hin dhaabu ganaan itti fuufaa jira archigaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maasha Allah, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan isiniin jecha. Barattoonni keenya qaqqaalii fi gaggaariin kaarra shahaadaa fudhataa jirtan wallahi haala bareedaadhaan nama gammachiisa isiniin jenna. Mee ustaaz Mu'aaz mee maal jettan ammoo? Kan itti aanu barattuu Zumaraa Abbaa Zinaab barnoota hurufaa fi arkaana shuruuxa Zumaraa Abbaa Zinaab. Zumaraa Abbaa Zinaab. Muniiraa dhumti kun fuutee fi gara buutu ustaaz. Muniiraan fuutee fi gara buutu. Muniiraa Allahu Akbar kan nama lama. Kan nama lama insha Allah fuutee gabbuutii kan keetii waliin. Kan Najaatii sila waamneetiin turre kan Zumaraa Abbaa Zinaab kan isiin fuutee buute. Eenyusin Zumaraa kan Zumaraa Abbaa Zinaab fi kan sii fudhattee gabbu'aa jirti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Muniiraa kan nu bu'isiin jenna. Allahu Akbar. Akkasii sagantaan keenya obboleeyyan keenya dhukkunoo dhufee asirra ga'ee jira. Haala bareedaan mi'aa akka yoo fokkaate yoo isinitti mi'aa jiraate mee laayikii keessa jira jenna ustaazotiin keenya qaqqaaliin. Aboo isinitti mi'aa jiru moo isinitti mi'aaraa? Mee laayikiin keessan hin dhufte moo eessa baate isiniin jenna. Maal kana qofa ree ustaaz Abuu Hassaan godhanii jiranii? Ansinuma kana sodaataa gorma isaaniitti ustaaza shaakkanallee aboo ustaaza shaakkana immoo har'aan kana ustaaza shaakkanatti har'a aadee kana deebisuu itti jabaachuun nabdu itti dalachuun nabdu. Akkas egaa ustaaza Rashaad egaa har'a aadii deebisuudhaan egaa harki isaan dhukkubuun ooltu isiniin jenna. Baha achuma waa biraatiin nu kottaa isiniin jenna. Akkas egaa sagantaan keenya haala bareedduu gammachuu bareedduudhaan itti fufaa jirti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mee ustaaza mee kan Najaatii? Najaatii waamneetiin turre inshallah ittiin geenyeetiin jirti. Hayyee barattuu Najaatii Saalii Allahu Akbar atillee shahaadaa kee fudhattee jirta. Allahu Akbar. Umurii nuuf dheeradhu nuuf jiraadhu. Dhaggeeffachuu keessaniif guddaa galatoomaa guddaa galatoomaan isiniin jedha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akkas egaa maasha Allah, maasha Allah. Ustaazotiin keenya qaqqaalii fi gaggaarii mee warri Qur'aanaan nu banu daddafiitii wiitingii keessa nu seeni egaa warri Qur'aanaan banu eenyuun ustaaz? Imaaduddin dafii wiitingii keessa nu seeni. Allahu Akbar. Imaaduddin dafii wiitingii keessa nu seeni. Ammoo kana